Hidhii haphataa jedhaadha. Waan isan galchine keessa gaazexanyaadha jedhee Jimma keessaa kanan qabnu nuti. Dhaltii kan dhaltii waraabettii kan dhiira akka dubartii gogorrii gadiyoon kun Okay, qoy ammayyaa. qunicaa. Ah, dhageeffadhu Fatihaa. Ati ammaan dura san Jimmaa miti Shawaa jechaa turte. Ammallee an Oromoo miti Amaara jirta. Dhageeffadhu. Yeah. Of course. Ati amma Jimma moo Shawaadha? Eh? Ati amma Jimma moo Shawaadha? Jimmi eenyu, Shawaan eenyu, an Guraagee fi Amaara. Yaani Oromoo miti Walqixxee fi Gondar. Okay. An Oromoo miti walii galatti. Okay, Oromoo deeggarta baasii kan isin himaa jettan. Maal ragaa naa fidi. Wallaahi ragaa naa fidi, waan Oromoon naa kennite ragaa naa fidi baddabbaan. Galuufiin deemaan dhaqaba itti. Ragaa wajjin deemnaan rakkoo hin qabu. Okay, viidiyoon si mul'isa beeku takka. Kanatti. Nama waasii himuu nama barate wayii jira akkana naan jedha yeroon waatti himu. Qoy qoy, ragaan si ragaa naa fidi jedha። No, ragaan si ሲገሌ የተማረ ጋር መዋል ጥሩ ነው አንዳንዴ። Qoy qoy, ragaan si kannaa qoy. Ragaan na gaafatte isaa? Fatu, ragaan na gaafatte mi? Garaan na ciniina. Qoy ayyee si kannaa qoy. Ijaazaarran jira sini galee. Qoy. Kee guddaadha. Kee argata Firii jiru. fideen achi Messengera keessatti diyaaspooraa takka barbaaddadhuuti. Diyaaspooraa akka namicha eeggadda of rigaa ba'e san maalaamtitti ani hin barsiifanne kiyaarii. ጤና አዳሜ, I love you ጤና አዳሜ እኮ። አገኝችኝማ ኢንኮርቲ በጣም ኢንኮርቲና ኢንኮርቲ። Okay, biiftuu biiftuu ni deemtaa takka bahi. በጣም Fatihaa irraa. Ammo ቆይ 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 ቆይ፣ hin baasin, hin bahin Biiftu. Ani lubbu የኔ ቆንጆ ani famasoota keessaa famousota iyyuu anatu fammasiise, takkaa namatti booneen beeku ishee የኔ ቆንጆ የኔ ማር bareedduu tiyya. Boonuuf illee taa'u an bor nama biyyeen na nyaattu, nama du'u, namni du'u hin boonu addunyaa kanarratti. Okay? Hundi keenya bakka takkatti qabaramna. Hiyyeessinis tujjaarrinis. Dhagahi, amma ani guyyaa baay'ee guys ከዛ guestii ergeefi ture, guestii odoo hin ta'in normal personally karaa gameii kana ergaafii jechuudha። ከዛ ሁሌ cancel ነው የምታደርገው። ስለዚህ አሁን ኩራት ነው የሚባለው ንቀት ነው የሚባለው? ንገሪኝ እሺ አንቺ። ይኸው እኔ ሰው አልንቅም። እሺ, follow si godheera, anaas si godhe follow ወረበል ሶሪያ እኔ አነመና ተከታትለሽ ነበርኩኝ። እኔ በጣም ነበር የምከታተልሽ። ከዛ በኋላ እኔ follow አድርገሽ አትመልሽልኝም። guestሽ ስመጣ አታስገብኝም። Guest ስልክልሽ cancel ነው የምታደርጊው። ተናደድኩኝ። ቀጠልሽኝ። Sorry, dhiifama guddaa, በጣም ይቅርታ። ልነሳ ደግሞ ልነሳ። ኧረ እኔ ቁሜ አይደለም እንዴ? እኔ የአንቺ ቦታ ዝቅ ብዬ ይቅርታ አለ እንዴት? በቃ I love you so much, follow አድርጌሻለሁ። በጣም ይቅርታ እሺ። ممكن ተናድጄ ስኳር እያለብኝ መተሽ ይሆናል። የኔ እናት በዚህ እድሜሽ ሱካር። Okay, biiftuu biifa. Baduu ati intala maayikiiti. Maayikii waan hedduu jaalannuuf, waan maayikiin si dhalteef hangafa maayikiiti, hedduu si jaalannaa maayikii irraa si barree. Fatiyaan si jaalatte. Fatiyaan nama tuffatu miti. Fatiyaa girgirii hojii godhuu deemna. Qoy qoy, guutaa guutaa guutaa. Maayikii namni jaalatu hundi naa jaalatu odoo hin ta'in Oromumti guutuu kun ani amma laa akka maakiitti fammasuu barbaada. Ganaan lafaa dhufa mitiire amma ishiitti Si beema, si bira rakkoon qabu. Abshir, ni beema ta'uma. fammasiisa. Garuu nama wanta godhin. Yaa okay. Amma xiqqisho daqiiqa 5 naa kan Fatiyaa wajjin girgirii godhuu deema. Girgirii kana akka record godhan hin barbaada. Fuulli kan kee akka joora hin fedhu. Ati immoo dura qaxalleedha. Agandaaf nama ta'e miti. Baheen deebita. Isinii ba'u. Yaa nu beeku takka. Maayikiin booda siin lolti, nuunis ni lolti. Maayikii fi akkasuma barbaadu. Fatiyaa, dhaggeeffadhu. Fatiyaa Mujaahid. አቤት maqaa kiyya. Fatiyaa, maqaan kee Fatiyaa Mujaahidii mi? Yaa, alhamdulillah, abbaa kiyyammaan kaadu'an. Okay, mee Fatiyaa, abbaa kumna garaa yamma haasuma dhugaa sana haasoo serious. An nama hedduu si jaallatu, nama hedduu si kabaju beeyta. Takkaa sillee tuqee hin beeku, qabtu illee dubbadhee hin beeku. Dhugama dhugaa miti. Dhugaadha. Just garuu amma dhugaa takka waliin haa dubbannu. Fatiyaa, ati Kaayiroo keessa waggaa meeqa jirta? Waggaa 11. 12ffaa qabaan jira. Yoon akkanaan itti fufee. Fatiyaan kofli kaa, please, fardi haasoo hin haran biyyi kofli. Ayyee, wallahi qum nagaraami, yaa waggaa 11 yaa. Okay. Kaayiroo keessa waggaa 4 jirta? Ee. Ayyee. Fatiyaa, Kaayiroo keessa eegale taraa meeqa game taphatte, game beellama? Gizee takka waggaa 3 immoo 4 guutaa jira. Taphadhee veelloo uffadhee dhufee doolaarii 2900 argadhe. Tara takkan taphadhee sanis Oromoon naan kennine. Warruma nan beeku obbolaa kootu naa kenne. Eenyu akkasii kan itti kenna garuu gaafii tokko qofa hundaa'e, please deebinaa deebisi. Baay'ee wanni kun record. Yaa, baqa tara takkan taphadhee tara takka sanas waa takkan arganne, zeeroodhaan hin ba'e. Zeeroo maarsh. Okay. Namni hoggaa game taphatu yeroo takka namni hoggaa game taphatu uffata normal kaayataa, kaan uffata aadaa Oromoo kaayataa. Inoo kadhattoonni kaayiroodhaa, hiriyoonni kan keessuun gaafa game taphattanii alaabaa fa'aa sirbaa kaayachuu turtanii, ati heerumuuf hin deemtu takka aruusaaf hin deemtu, geelloo kaayattee gamemaaf maaliif dhufte guyyaa sana? Veelloo moo ajandaadhaaf ka'a? Uummanni gootota du'ee fannifatanii dhufu, ani immoo ajandaadhaaf veelloo. Goota du'ee fiduurraa veelloo uffachuu wayyaa ajandaadhaaf jedhee tan. Jarmarroo faatiin daldaluurra, Abiyyii fi Jawaariin daldaluurra veelloodhaan daldaluu wayya jedhee tan. Tayyib. Okay. Game san taphatte eenyu si taphachiise? Oromoodhaan miteetti? Akka yaadaatti obbolaa koon na qabsiise bakka malee namni biraa dhufee support na godhe hin jiru. Namuma na beeku. Nama shani moo nama ja'a akkas yaa. Habibi, koo ilaahi birran jira, si dawwala qoy. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I think that's the Syria, okay? Na eegi, na si dawwala, na eegi. Interview godhamaan. Fatii alatti mul'attu sirti. Sarbutti hin jiru. Mee wallaahi. Beekana ija harka keetiin. Hin jedhu, mul'ataan jira. Oromoo, mul'ataan jiru. Dhugaa mul'achaa jirtu, beekana jee.